Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata qashtii yoo yaa jira jirtu baga jiraattan isiniin jala. Mudannoo afaan wallaaluu irraa nu mudate kan nama akka nama malee nama kofalchiisuun harka jira nu wajjin tura. Isinillee warri mudannoo qabaattan koomentii jala barreessaadha. Nu wajjin tura inshaallah isinii dubbisaa asirraa jechuudha. Koomentii ijoolleeti maal jetti takka ani gaafa jalqaba dhufu ganama jechuudha. Ganama ganama jumnaa naa kaanii naa kennan jumnaa jumna kireemii san hin beektanii miti. Jumna kireemii laa onnoodhaan jiru san jechuudha. Gizaazaan jiru burcuqqoon jiru san hin beektan jira yaada isa baanti. Jumna kireemii naa kennanii jenna an galgala dhadhaa biyya kennaa se'eetiin dhadhaa biyya kennaa se'ee dibadhee bulee jetti. Gobaziidha dhugaa rabbi. Dhadhama fakkaatanuu dhadhaa se'e dhugaa rabbi. Ni addaata malee diqqoo dhadhaan biyya keenya xiqqoo isa waan loonii isa bifti isaa booratu fakkaata. Garuu jumnan boorillee ni jira. Isiin dhadhaa seetee dibattee bulte halkan guutuu. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina jedhe. Takka maal jettiyyuu ani ammoo hiqaaman qabu karaa seeraatiin karaa seera hin taane suudii dhufee gaafa mana jalqaba seenu isii shaanxaa naan jettee jennaan shorxaa shorxaan dhufee waan naan jettu kilaasii seenee kilaasii ofitti cufee kilaasii isii jechuudha. Akkas jetti takka ammoo maal jette ani ammoo wallaahi jette yeroo jalqaba biyya dhufu haywaana jennaani haywaana kana maqaa namaa se'e madaamii kootiidhaan haywaana jedhe yaamee jetti miskiina rabbiiti. Ani amma dura kolfii waan kolfu dhabee narraa galee torbee tokko na bira jira koomentii kuni ka torbee tokkootu na bira jira. Kolfee waan kolfu dhabee amma isinii dubbisaa jira. Haywaana jennaani haywaanummaa tana ammoo maqaa isii seete maqaa madaamiitiin waamti miskiina rabbi. Garuu madaamii sin qabanne lubbuu yoo sagalee kee kana dhagaa jiraatti sin dhaawuf nayi innantii sammuuna kanuma akkana furdadhe maashaallah tabaaraka rahmaan boqoon kiyya gamgaa. Ayyee. Ayyee ani immoo jette takka wayii ani immoo eeyyen ani immoo jette madaamin tiyya hojii deemtee bakkuma hojiiti jechuudha. Bakkuma hojiiti nyaata ajajjee jennaan maallaqa itti kennaan jette an boorsaa isii banuu sodaadhe namichatti boorsaa isii hunda qabee itti fidee jette. Abbaa manaati abbaa nyaata fidetti warra xalabiyaa kana jechuudha. Akkuma qabu akkuma jiru shaanxaa baadhattee itti fide keessaa fudhatu keessaa haa fudhatu jette namichi illee keessaa fudhatee shaanxaa na deebisee jette. Takka immoo maal jette ani immoo jii bishaanii naan jennaan shaayii Wallah anallee wanni kun mudatee jira dhugaa rabbi. Namichi ammatu maal jetti shaayii jii bishaanii bishaanii inni chaarjarii jechuudha. Jii bishaanii jennaan shaayii danfisee itti fidee wallah anillee waan kana mudadhee jira dhugaa rabbi. Dhiyeenuma kana keessa mudadhee dhugaa rabbi. Sababni yoo namichi shaayii jedhaadhaan waan shaayii naan jedhaadhaan shaanii jedhaan ammoo shaayii danfisee itti fideef yeroo tokkollee maal na godhe baxxaariyaa isa jedha san hin beektanii miti baxxaariyaa kun chaarjarii silkii akkana fakkaate jala qabatanii deemanii san isa lafatti baxxaariyaan beektan jedhee yaada baxxaariyaa namichi naan jennaan baxxaaniyaa waan jedhu se'e jechuudha. Bidilimsii harkisee itti fide dhugaa. Bidilimsii harkisee itti fide baxxaariyaa jechuu isaa kanaan baxxaaniyaa waan naan jedhaa jiru natti fakkaate hin beeku waan ta'eef akkam gochuun harkisee itti fide ta shaayii tana anillee dhugaa rabbi ni qaba shaayii danfisee namicha fide. Adaa inni shaayii na oo jedhe mataa qabate beekta. Hayyee koomentiitti aanu maal jetti ani immoo jette wallaahi tallaaja dheeraa sana keessa dajaaja fidi naan jennaani nama du'e achi keessa jira. Ee miskiina wallaahi ee miskiina dhibaaba. Tallaaja guddaa san banuu sodaadhe tallaaja jira taa'ee boohee jetti. Tallaaja keessa tallaajaan tokko mana tokko tokko dhedheeraa kam akka nama reeffa santu fa'a keessa jira fakkaata dhugaa dhedheeraa saniin jechuudha. Isa san miskiin achi keessa tajaajila madaamiin baasee na baasuu sodaattee jala teettee boosse. Takka maal jette ani immoo jetti madaamiin koo feestaalii maqaa isaa kiisiidha. Eeyyan feestaalii maqaa feestaalii biyya keenyaatti sun asitti kiisii jedhani. Kiisiidha jettee natti himte. Ishee maqaa madaamiin feestaaliin kiisiidha jettee na himte. Ana immoo maqaa isii kiisii se'ee kiisii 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 jedhaa oolee. Ee miskiina dhugaa rabbi. Takka immoo maal jetti kiisii jennaan isiin kiisii kaanuma sun ooltu yasaa san kan warra Ingiliffaa san. Miskiina rabbi. Takka maal jetti? Ani immoo ganama ka'ee jennaan sodaadhe, sa'aatii wallaalee halkan keessaa sa'aatii 9tti makiinaa banee iyyisiisee, achii dhufteen dhuftee deemii rafinaan jettee jetti. Tan amma mudannoo akkana nama baay'ee qabanis qaba. Takka maal jetti? Ani ganama sa'aatii kanatti ka'ee halkan laa kana kun basiidha, waan nama kofalchiisuu miti. Takka maal jetti? Ani immoo jette, ani immoo riimootii mukeefaa jechuudha. Riimootii mukeefaa ana biraayyuu jira, ol ka'ee fuudhuu dide malee. Riimootii mukeefaa sanii dhufee ji'a 6 jechuudha. Riimootii mukeefaa jechuudha. Kaameraa nama laalanii sassee, kaameraa nama laalanii sasseetiin sodaachaan ture. Saraatanyaan takka dhufteetiin bar kaameraa miti, mukeefa kan mukeefaa itti banannaan jetti jetti. Takka immoo maal jette? Ani immoo jedhe, takka maal jetti? Anillee jette, maamaa jechuu wallaalee, maamaa jechuu irraanfadhee. Maal jettiyyuu? Ani immoo jette, maamaa jechuu wallaalee irraanfadhee, wallaahi hammaamaa jedhee yaamee, namitti hammaamaa jettee waamte. Ani immoo jette, haati jalaa duunaan anis wajjin deemuuf madaamii jaladha. Haati duutee jenna anillee taasiyaa wajjin deemuudhaaf shaarbii gurraacha uffadhee ka'ee jetti. Miskiina rabbi. Miskiina anaage anaage gurraacha uffattee kaati kan. Takka maal jetti? Lukkuu baabaa fidii. Lukkuu baabaa baabaa fidii jennaaniin waa ofii lukkuu baabaa fixee sana. Eeywaa, lukkuu baabaa fidee sani ol baasi naan jennaa, ana ammoo sagalee ana dogongore. Ani immoo jette, lukkuu xabbasee tokko natti kennitee, kallii haggi baabaa naan jennaaniin, lukkuu xabbasame jechuudha, dajaaja kallii haggi baabaa jennaan kuli naan jetti se'eeti lukkuu nyaadhee fixee jetti. Miskiina rabbi, sitti hin kaane garuu. Hayyee, maal jetti? Takkama kan koo ol hin baasin garuu waan baalegeen qaba dhugaa. Ani immoo lukkuu xabbasame tokko natti kennite, kalli hagi baabaa jennaaniin, ani immoo burtukaanaa fi aappilii muuzii kiiloo 5 hin ta'a gatii jennaaniin nyaadhee fixe guyyaa takka keessatti, isheen kan daa'imaa mummuri jettee. Miskiina rabbi, wallee hin qabu walata rabbiiti. Ani immoo waan eeywa. Takka maal jettiyyuu? Ani ammoo jette, ani ammoo mana fincaanii seenee bakki bishaan itti buusan girgiddaa gubba tuqanii fayyadamanii ka'ee bakka tuqu wallaalee ammaama keessa saamuna hojii achi keessa bulte. Miskiina rabbi, kooti guddaan fudhee. Hayyee, ani immoo jette, uffata naa tokko si jetti jennaaniin, ani uffata naa tokko si jette jennaaniin deemuu jette, dhaqee dhaqee kushiinaa koo geesse, dhaqee kilaasii kan koo geesse uffadhe. Uffata namittiin tokkos jennaan deemteetti uffatte. An koomitti asirraa isinii dubbisaa jira, ijoollee koomitti isinii dubbisaa jira. Kana fakkaata. Mee warri mudannoo kolfaa qabdan nu barreessaa jedha. Baay'ee ani dhugaa rabbi amma dura kolfee geeffadheetiin isinitti dubbise. Kana fakkaata. Yeroo isinitti tole godha, yoo isinitti hin tolle no problem. Yeroo gaarii qabadha, horaa bulaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.